Misirroo fi misirricha dabalatee maatiin isaanii walumatti namoonni 20 ol boombiidhaan mana tokko keessatti ajjeefaman. Reenfi isaaniis gubateera. Mukaa fi reenfa nama gubatee adda baasuunis ulfaataa ta'eera. Waan baay'ee baay'ee garaa nama gubu maatiin boolla tokkotti awwaalamaniiru. Dhugaadhaa garaa nama nyaata. Misirroowwan lamaan wal fuudhanii gammachuu isaanii dhamdhamatanii utuu hin quufin keessummoota isaanii wajjin akka walitti qabamanii jiranitti ajjeefaman. Odeessa kaleessa dhagahame kanaan dhiigni namoota nagaa fi qulqullootaa hedduun lola'eera. Godina Shawaa Lixaatti finxaaliyyiin saba biraa ta'an naannoo biraarraa gurmaa'anii dhufan mana cidhaa boombiin haleeluudhaan maatii tokko namoota 20 ajjeesuu bulchaan naannichaa beeksan. Jiraattonni naannichaa Naasuu fi Rifaatuu keessatti argamu. Akkam jennee akka isinitti himnu nu rakkiseera. Jarana kan baranaa immoo adda waan jennu nu wallaalchiseera. Akkamitti humnoonni hidhatan kun naannoo biraarraa dhufanii namoota nagaa kana akka ajjeesan odeeffannoo BBC'n qindeeffatee fi walitti qabatee qabannee dhiyaan nirra nu waliin tura. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Qophii yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra nu waliin tura. Baayyoliin keessan qophiin keessan dafee nu dhaqqabaa hin jiru jedhaa jirtu. Kunis rakkoon isaa sabiskiraayib hin godhanne ta'a yookaan ammoo sabiskiraayib godhattanii mallattoo beelii sana banaa hin goone yookaan ol kan jetturra hin godhanne ta'a. Kanaaf warri maatii keenyatti dabalamuu barbaadan sabiskiraayib godhadhaa, achiis mallattoo beelii sana tuquudhaan ol kan jetturra kaawwadhaa. Ergaawwan keenya laayik godhaa, yaada keessan ammoo koomentii irratti nuuf qoodaa jechaa sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan ba'a. Kallattiidhaan gara qophii keenyaatti ol wajjin haa dabarru. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabaa. Taateen garaa nama gubuu raawwatameera. Godina Shawaa Lixaa aanaa noonnootti finxaaliyyiin sabaan amaara ta'an haleellaa mana cidhaa irratti raawwataniin yoo xinnaate namoonni 24 ol du'uun isaanii koomaandi poostii naanicha Obbo Tashoomaa Sobbooqaa BBC'tti himan. Obbo Tashoomaan haleellaan kun guyyaa sanbatatti bari'uu gara bariirraa raawwatamuu himaniiru. Haleellaa kanaa finxaaliyyii sabaan amaara ta'an gurmaa'anii raawwachuu kan himan Obbo Tashoomaan namoonni kunniin osoo mana cidhaa jiranii duubaan manni itti cufamuudhaan boombiidhaan haleelaman jedhaniiru. Warra birmannaa dhufan ammoo alatti rasaasaan haleelaa turanis jedhaniiru. Namoota arfan alatti du'an. Manicha keessaa namni ba'e tokkoyyuu hin jiru kan jedhan Obbo Tashoomaan achuma keessatti gubatanis jedhaniiru. Homtuu hin amne jechuudhaan waan mudatee gaddarra ta'anii kan ibsan Obbo Tashoomaan mushurraa fi misirrittii dabalatee maatiin isaanii walitti manicha keessa turan hunduu achumatti du'aniiru jechuudhaan miira gaddaa keessa ta'anii dubbatan. Obbo Tashoomaan reenfa adda baasuun hin danda'amne, reenfa adda baasuu iyyuu mitiitii, kun reenfa nama gubateedha, kun immoo muka gubateedha jedhanii adda adda baasuun iyyuu rakkisaa ta'uu himaniiru. Dabalataan manneen naannoo sana jiran 22 ol ta'anitti abidda qabsiisuudhaan jarreen kun gubaniirus jedhan Obbo Tashoomaan. Haleellaan kun Shawaa Lixaa aanaa noonnoo keessatti ganda biiftuu jaalalaa jedhamu keessattis kan raawwate ta'u kan himan gandi kun gara daangaa uummattoota kibbaa gara guraageetti akka dhiyaatu himaniiru Obbo Tashoomaan. Namoonni haleelichaan du'an ammatti gara nama 24 ta'uu dhageenyeerras jedhaniiru. Garuu manneen naannichaa gubatan keessas namoonni du'an jiraachuu waan danda'aniif ragaa walitti funaannachaa fi qulqulleeffachaa akka jiran himan. Erga haleellaan kun qaqqabe humni ittisaa fi koomaandoo naannicha galuu kan himan Obbo Tashoomaan uummanni miira keessa waan galeef haalicha tasgabbeessaa jiraachuus himaniiru. Xiqqoo har'aa tasgabbaa'eeras jedhan. Garuu uummanni miira keessa waan jiruuf haalicha tasgabbeessuun ulfaataaras jedhan. Haalli haleellichi itti raawwates uummata baay'ee dheekkamsiisu kan himan Obbo Tashoomaan haleellaan akkanaa aanicha keessatti yoo raawwatu kan jalqabaa mitis jedhaniiru.
Wagala Madura Ganda Matu Silase Jeram Kesati Fintale Yin Saban Amaratan Halila Rawatanin Namota Kuraja Bolla Tokoti Awalera Jeraniru. Fintalejin kunin hidatani namatokotokon altakati namota baye ratti halela rawachaturus himaniru. Shakik amnu idubrara kindani senani halela rawatus jeraniru. Asiammo namoni sank indesanifi ulaiti agarsisan nijirus jeraniru. Itidabaludan ammayu nanno lagegibe kabatania kajran odifannok amna kanjeran obbo tashoman tesumni lafaisa mijata wanintanif operesini gegesufi rakisada jeran alella kalakose itopi hati ebile lama kumalamaf kuda afru yokan kumalamaf digdemi lama gendota anicha aliyabo sarefi ulegeta karreyu jeremaniti rawotame kanen anen jirenya qonnan bula afurtamija beladota manakeese turan gutumati barbadaw wajere communicationi anicha himeture Fintaliyin amara taan kunnin gudinale shawahalita horro guduru wallagafi wallagaba kesatti reddebinan halilla rawacha turaniru wagota shanan darbaniti gudinale litoromia rajreti sani rakona genyaf satilamaniru irrachala gudinale kannen kesa irattoni warana bilisumma oromo sochuan darbe fintaliyin amaras halilla rawotanin midda guddan lubufi qabeenya namaragayras jira bbcin horro gudurufi wallagabaha ano le addada kesatti halilla raqabsisanin kumatamni qeerra buqawfi lubun heddonis barbadaw ibsaniro mati gaddimudatef jajjebna gudda hawina Wangela Matthews bokonna didemi afur lakofsa sadika se akasjera akome Yesus garagara ejersa gubata hen bartoni sa garasa dufani kopati nutime kon yomta milikini dufaketi kan uma barichas mali jeran Yesus immo debse omtinu akasenun walla alchivnetti akekada bayen ani masira jecha makakotin nufu namota baye sen walla chisu lola fiodu lola dagauf jirtu akenna netti ilalatta kanakasi kuntaun irrajira kun garu amalle duma baricha miti samni sabarratti motummanis motumarratinka belli sosochin silafas iddo addadati hinta wanti kunun dino garu jalqaba cinin suti jede yomusra kinatti dabarsani sinkenno isinina jesu anaf jettani sabonduma bratti kanjibbamtanintatu yero sanatti namonni bayyen ingufatu wali isanis dabarsani walkenno walis injibbu rajoni sobdun bayyeninkau namo tabayyesin wallach teramale jiraachun waan baayyatuuf jaalalli namoota baayye biratti qabbanaayna deema namni hammad umaatti jabaatee dhaabbatu garuu hin fayya saba hundumaa biratti akka dhugaa ba'uuf wangeelli mootummaa kun guutummaa biyya lafaatti hin lallabama kana booddee dhumni lafaa hin dhufas jedhe Ega bolottan ko cinin sufi dipinni biya lafarratti taajiru kunundumtu debe edufu gofta ken Yesus Kristos wana ke kanif ibsa kesan bobe fadda amanti kesan ti jabada da badda jalala kesan isak abbana debisa jibbas ofra fagesa goftani Yesus debe edufa maranata Kamsake, Yoruba Kate Malta, Arkake in the Batifati, Araras in the Chatira, Ijike, Unamilatu, Yago Kaisu, Wakara, Arikena, Arikae, Barabasa, Arikena, Arikae, Barabasa, Kalirama, Utumade, Muarta, Kamsake. Ragate malta arka kenya balli balle mararasi jaja jirra idi kenu na villatu kago praye swakara arka kenya balli balle mararasi jaja jirra idi kenu na villatu kago praye
maalif ta'e bara baacha barre keenya maalif ta'e bara baacha dhalli namaa utuu malee mu'ata beekamta kee yoo nurra kaafte maal ta'a harka keenya. Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaaleettiin sagalee isaanii ibsatan. Dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef. Maarree kunoo. Kiristiyaan miidiyaa. Sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf. Miidiyaa haqaa. Odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa. Yuutuubii kiristaan miidiyaa. Sabiskiraayib, laayik, sheer. Godhaa. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hangamaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isin bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'u hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.